Ai banko adi ko gabbalese kos narra kubsate adara duai na godatu. Banko akan fayu argin ka. Abdiin sa'aatii kanatti yaalii addaa isa barbaachisa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtu? Arras deebi'ee obboleessa keenya Abdii Raggaasaa biratti argamee kan jira magaalaa Finfinnee jechuudha. Kan nagaa beektu obboleessa keenya Addisuu Raggaasaati. Meerree Abdiin ho'itu gaarrammoo. Duraan yeroo nuti viidiyoo isaa agarsiisnu maaliif viidiyoo isaa agarsiistan jettu. Kan yeroo isiniin jedhu jibba Abdiitiif jettanii miti yookaan jibba kootiif miti. Isa waan jaallattaniif miidhama isaa ilaaltanii miidhamni isaa isin gubee isinitti dhaga'ameeti. Anas jibbitanii miti namoonni lolaa jirtan namoonni gurguddoon baay'ee keessan koomentii keessan argeera. Kanaafuu har'a gorsa keessan fudhadhee isa dudduuba koo ciisaa jira isa suuraa isaa viidiyoo isaa isin agarsiisaan jiru. Isa qaamaan ilaalee alhamdulillahi rabbil alamin omaan jedhu yeroo omaan jedhu isiniin jedhu immoo gargaarsa asumatti fa'a isiniin jedhaan jiru. Obboleessi keenya kuni yaalirra jira hordofamaa jira ani dhufee ilaalee kan jira. Deeggarsa dheengadda taasifne baay'ee muraasaa xiqqaadha waan obboleessa keenya Abdii madaalu miti. Obboloonni keenya, ustaazonni keenya, namoonni qaqaaniin Abdiin isin waliin bakka garaagaraa deemaa ture, isin waliin rakkataa ture. Obboleessi keenya qaaniin kuni otoo isin jirtanuu nu jalaa akkasitti dhukkubsataa jira. Namoota lama sadii nu hirmaachistanii obboleessi keenya kuni gara biyya alaatti deemee akka yaalamu taasisuu dandeessu. Kanaafuu obboleessi keenya kana waan humna isaa nama akka deeggaruuf shoora isinirraa eegamu ustaazonni keenya namoonni gurguddoon abbootiin qabeenyaa akka hirmaattanii obboleessa keenya kana nu laachiftan ammallee irra deebi'ee amaanaa isiniin jechuudhaan barbaada. Abdiin sa'aatii kanatti yaalii addaa isa barbaachisa. Yaaliin addaa isa barbaachisu gogaa isaati. Gogaan bakka irra jiru biyya keessatti yaalamuu akka hin danda'amne bareechanii waan nutti himanii jiraniif gara biyya Turkiitti deemamee yaalii ga'aan akka isaaf kennamu piroosisiin jalqabamee waanta jiruu fi piroosisii kana immoo kan xumuru isinuma numa waluma wajjiniin obboleessa keenya yaalchifannee bifa isaa isa bareedaa miidhagaa kolfa isaa isa kaleessa dheengadda ture sanatti akka deebisnu walirraa abdii qabna. Gamanumaan sheekota ustaazota kaleessa Abdiin mana isaa gatee daa'ima isaa gatee dhala isaa gatee fe'isin wajjin oolee bulee gatii guddaa kan falaa ture eessa jirtu kanan isin gaafa. Amaanaa duniyaa faakiraa namoota dhimmi kun ilaalatu biraan sheer godhaan naa qabsiisa ispeeshaalii sheekota keenya namoota qaqqaalii maqaa keessa waamuun barbaachisaa miti isin of beektu waan ta'eef amma sagantaa guddaa deeggarsa obboleessa keenya Abdiidhaaf tiiktookii koo irratti boru galgala jechuun gaafa roobii akka Itoophiyaatti halkan sa'aatii 4 irraa eegalee ammas marsaa lammaffaadhaa fi sagantaa laayivii irratti deeggarsa walitti qabu qopheessitan jira waan ta'eef sagantaa isaa irratti ustaazonni keenya dhuftanii ijoollee keenya du'aayii akka kadhattaniif abbootii qabeenyaa deeggarsa nuu godhaniif akka du'aayii nu fudhataniif gamanumaan amaanaas ni jechuun barbaada. Namoonni immoo viidiyoo kana ilaaltan ammuma akkaawuntii ani isinitti mukananii waan humna keessanii obboleessa koo qaalii Abdii Raggaasaadhaaf akka isin galchitan amaanaas ni jechuun barbaada. 1144 Abdii Raggaasaa Baqqalee jedha nigdi baankiidha. Namoonni immoo deeggaruu hin dandeenye viidiyoo kana ilaalee namni biroo akka deeggaruuf viidiyoo kana sheer nuuf taasisaa galgala akka Itoophiyaa sa'aatii 4 irratti boru galgala roobii galgala mana kootti akka nafne obboleessi keenya Abdii Rabbii nuuf hafeessu galatoomaa ulfaadha. Banko adi ko gabbalese kos narra kubsate adara duai na godatu. Banko akan fayu argin ka. Diggisii seexanni diggise sun cidha seexanni qopheesse sun milkaa'uu hin dandeenye obboleessi keenya haala bareedaarra jira. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hundumti keessan nagaa keessan ani obboleessi keessan nagaa kooti galanni rabbiif haa ta'u. Har'aa galgala kanaa waan an dubbachuu barbaade waan lamaan tokko qabadhee gara fuula keessanitti dhufeen jira jechuudha. Inni tokkoffaa fi inni olaanaani wanti namoonni hundumtuu eegaa jiran waa'ee dhimmaa obboleessa koo Abdii Raggaasaati. Abdooni akkuma nama tokkotti hin dhalate hin guddate hin dhukkubsate hospitaala galee jira. Akka nama tokkotti immoo sa'aatii kana haala bareedaa, haala gaarii, waan namatti tolu, waan namatti nama boonsu irra immoo jira jechuudha. Egaa haa ta'u iyyuu malee Abdooni sa'aatii ammaa kana hospitaala keessallee jiraatee yaalamaa jiraachuunsaa haa beekamu iyyuu malee
miidiyaa kanarraa wantootni nuti argaa jirru argineellee lapheen keenya kanatti nu cabee kanan itti gaddee kan keessi kootti na dhukkubsate gubachuu obboleessa koo caalaa diinni yookaan xalaanni kaleessa dheengaddanuu harkaa nyaatee dhugee obboleessa koo kan gube caalaa namooti baay'een miidiyaa kanarraa Waaqayyoof haa galatu. Waaqayyootu ijaa baafate. Lubbuu keeyyuu achi keessaa hin baasin. Fayyaa kee hin baasin gooftaan reeffa kee malee jechuudhaan. Akkasuma gammachuun namoota hedduu immoo dhukkubsachuu obboleessa keenya Abdoo ittiin wal qabatee namooti hedduun gammachuun isaanii waan daangaa darbee natti fakkaata. Fakkaachuullee tun taane ishoo bagaa Waaqayyo immoo lubbuu keeyyoo hospitaala sana keessaa hin baasin jechoota kana dhala kee itti dabalu jechoota kana obboleessa kee illee itti dabalu sanyiin kee lafarratti hin jiraatin jechuudhaan namooti hedduun gammachuu isaanii yeroo isaan dhageessifatan arginaa jechuudha. Egaa an asirratti deebiin deebisuuf tokkollee hin jiru. Wanti na gaddisiisu inni guddaan garuu abdiin waan Yesuusiin arrabseef miti kan zayitiin itti namne. Waaqayyotu immoo mana abdii bulee yookaan Yesuusiin ergee Yesuustu mana abdii bulee zayitii itti naqe miti. Yookaan Gabreeliidhaaf yookaan Mikaa'elii yookaan immoo ergamoota warra waaqarraatu yookaan ergamoota warra lafarraatu mana abdii bulee dhufee zayitii itti naqe miti. Waaqayyotu immoo abdii fuudhee zayitii danfisee abdii itti naqe miti. Jiraachuu abdii kan jibbu nama kaleessa dheengaddaa harkaa nyaataa ture, nama harkaa dhugaa ture, nama harka isaarraa uffachaa harka isaarraatii soorachaa turetu kana godhe malee isa isin hiikkattaniif jettan sana miti. Waaqayyo zayitiidhaan nama hin gubu. Waaqayyo zayitii danfisee mana namaa dhufee isa mana kiraayii namaa dhufee nama hin gubu. Walumaa galaa namooti baay'een ofii isaanii qulqulloof godhanii nama immoo cubbamaa gochuudhaan yeroo isaan mucaa dhukkubsatee sa'aatii kanatti miira gaddaa namatti dhaga'amu dhaloota hundumaa kan naasiseef kan rifaasisee gaafa hanga kana gubachuu abdiitti hanga kana daangaa malee gammanne laayivii keenya banannee galata Waaqayyo jennee gaafa ililchaa Waaqayyo ijaa baafate galateeffadhaa. Waaqayyo lolaa jiraa galateeffadhaadhaan laayivii banatanii namooti baay'een gaafa isaan gubachuu abdiitiif mana 4-5 olitti argeera namoota gurguddaa jedhamanii maqaan isaanii irra taa'ee jiru gaafa isaan laayivii banatanii sagantaa galataa qopheeffatanii jechuudha. Egaa haa ta'uyyuu malee abdiin haala bareedaarra jira. Fayyaa jira. Waan abdii isin kutu. Fayyaa jira. Haala bareedaarra jira. Isin warri cubbuutu akkas godhe jettan osoo cubbuun keessan foolii qaba ta'e osoo cubbuun keessanii foolii kennu qaba ta'e rabbitu nuuf dhokse malee rabbitu araara nutti argisiiseetu malee silaa otoo cubbuun keenya foolii qabaate mana keessaa baanee nama keessa hin deemnu ture. Araara rabbi tokkichaa isa nyaanni isa dhumne isa rafneef isa mugneetiin garuu waan araarri nuu ta'eef baanee nagaadhaan galaa jirra jechuudha. Egaame anan kan gaaffinatti ta'u erga abdiin muuziliima sababii ta'eef waan Yesuusin arrabseef waan Yesuusitti bu'eef wanta Yesuusitti qooseef gubate zayitiidhaan gube Waaqayyo jettu erga ta'e kiristaana ta'anii warra konkolaataadhaan karaa irratti akka nama boqqolloo lanqaxamanii du'an reeffi meeqa hospitaala keessaa kan ba'an kiristaanotatu ta'an yookaan pheenxeetu ta'anii hospitaala keessaa kan du'anii ba'an warra daandii irratti du'aa jiran warri rasaasaan du'aa jiran isaaniinis Waaqayyo tajjeese jettu moo eenyu tajjeese jettu laata? Inni kun ofiidhuma keessaniif deebi'aa ta'u.
yoo rabbi jedhe immoo biyya Turkii deemamee yookaan biyya bakkee deemamee gogaansaa akka yaalamu qophiin jiru xumuramaa jira jechuun jaalladha. Nama rabbi tiksu eenyuyyuu fiigeen dursu. Kana beekaa nama rabbi tiksu eenyuyyuu fiigeen dursu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Galatumaa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nagaa keessan jirtu nagaa gootti galanni rabbi tokkichaaf haa ta'u. Dhaamsa obboleessi keenya Abdiin uummata isaa yookaan immoo saba isaatiif dhaammatee isinitti himuu barbaadan jechuudha. Ittiin nagaa eeganii naan jedhe jechuudha. Inni tokkoffaa fi inni jalqabaa namoonni na gaafachuudhaan akkasumallee immoo maallaqa keessaniin na bukkee dhaabbattanii yookaan na cina dhaabbattanii hanga ammaatti na yaalchisaa jirtanii fi na jajjabeessaa jirtan biyya fagoo biyya dhiyoorraa immoo tiraanispoortii baastanii dhuftanii warri na gaafachaa jirtan gamanumaan guddaa godheen isin galateeffadha jechuudhaanii isa isiniif dabarseera. Itti dabaluudhaan namoonni isa gaafachuudhaaf iddoo garaagaraati immoo dhuftanii carraa isa argattanii gaafachuu warra dhabdanii akkasumas ittiin aartanii deebitaniin immoo sababii manicha yookaan immoo hospitaalicha keessatti namoota baay'achuu waan hin eeyyamneef isa kanas gamanumaan dhiifama isin gaafatee jira, dhiifama isiniin jedhee jira jechuudha. Itti aansuu fi itti fufee inni jiru ammallee immoo taanaan jedhe obboleessi keenya Abdii Raggaasaa yaaliin amma hammaatti argachaa jiru gaarii ta'ullee yookaan immoo fayyummaa koo yookaan haalli fayyaa kootii jijjiirama qabaatullee yaalii koo dhibbatti fayyuudhaaf yookaan immoo namummaa koo yookaan bifa gosa jalqabaatti deebi'uudhaaf carraa yaalaa biyya bakkee yookaan biyya Turkii irratti yaadamaa wanta jiruu fi kan ammoo raawwachuudhaaf deeggarsa keessaniif du'aayin keessa waan na barbaachisuu fi du'aayinaa gochaa yookaan rabbiin naa kadhachaa akkasuma immoo dandeettii qabdanii fi humna qabdaniin na bira dhaabbattanii akkan deemee yaalamu jechuudhaan dhaamsa isaa immoo isiniif dabarsee jira jechuudha. Akkasuma immoo namoonni biyya Turkii fi biyya Turkii jirtanii fi informationii haala hospitaalaa biyyicha keessaa sirriitti beektan karaa keessaatiin na dubbistanii haalota jiran akkanaaf mijeessitanii na yaalchistan jechuudhaan karaa keessaa yookaan karaa telegiraamii akkasuma yookaan karaa waatsaappii fi akkasuma karaa fuula feesbuukii fi tiiktookii namoonni biyya Turkii jirtanii fi hospitaala naannoo sana na mijeessuu dandeessan karaa keessaa na dubbisaatii na yaalchisaa jechuudhaan haala na mijeessaa jechuudhaan dhaamsa kana isinitti dabarfatee jira jechuudha. Egaa obboleessi keenya Abdiin haalota rakkisaa fi ulfaataa baay'ee hedduu isa mudate torban kana dandamate yoo jiraate illee amma sa'aatii kanatti yaalii biyya keessaa utuu hin taane yaalii biyya bakkee akka barbaachisu doktoroonni illee dubbatanii jiru. Kanaaf iyyuu Abdiin eenyuun qaba? Abdiin uummata Oromoo fi macca guutuudha kan inni qabu. Kanaaf iyyuu uummanni biyya garaagaraa biyya keessaaf biyya bakkee jirtan obboleessa keenya Abdii yaalchifannee namummaa isaa duriitti yookaan immoo bifa isaa duriitti hojii deebi'ee hojii isaatti illee akka deebi'u humna qabnuun bira dhaabbannee obboleessa keenya yaalchifanneetu wajjiniin hajiraan isiniin jedhaanii. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nagaa keessanii uummanni koo biyya bakkeef biyya keessa kan jirtan hundumti keessan naguma. Waa gurra simbuusuudhaaf an dhufe innis maa'inni yoo jettanii inni tokkoffaani namoonni gaafa Abdii dubbisuudhaaf gara hospitaalaa dhuftan adaraa keessan yoo rabbi keessan sodaattan yoo dhuguma namummaan isinitti dhaga'ame namoonni akka nama isa gaafatuutti bilbila kaameraa gara isaatti galagalchitanii harkaan immoo akka nama qabatuutti immoo dhoksitanii waraabdanii baatanii yoo rabbi keessan sodaattan dhiisaa. Gaafa gara hospitaalaatti dhuftan harka keessan mindinno bilbila keessan kiisima keessan keessa godhadhaati ol seenaa. Tokkoffaan bareedina hin qabu. Viidiyoon
waraabamee bakkeetti bahaa jiru kun jechuudha. Namoota baay'ee argeera. Har'a ganama mataa isaallee namoota harkatti qabee harkaa fuudhee diileet godhe nan qabaanii. Isa kanaaf adaraa gaafa ol galtan kaameraa harkaa keessaniin qabdanii gara isaatti galagalchitanii akka nama dhaabbatee ilaalutti waraabdanii warri baatan maqaa rabbiitiin isin qabeera gocha kanatti hin deebi'inaa. Warri ganaa dhuftanis akkasin godhiinaa. Itti fufuudhaan ilmi dhiiraa ni dhukkubsata. Deebi'ee immoo ni fayya. Abbaan fedhee ni dhukkubsata. Deebi'ee immoo ni fayya. Abdiin hin dhukkubsate jechuun hin du'e yookaan lubbuun keessaa baati jechuu miti. Abdii dura ganaa hojii guddaatu jira. Mul'ata guddaatu jira. Guddina guddaatu jira. Gana abdiin hin hojjenne ganaa mucaa waan baay'een isa eeggatudha. Kana bareechinee ni beekna. Wanta ta'eef namoonni saayidii kanatti fayyadamuudhaan jechoota babbareedoo hin taane dubbataa jirtan wanta safuu oromummaaf namummaarraa immoo hin eegamne namoonni fayyadamaa jirtan abdiin borfayyee qaama isaa isa guutuu sanatti akka inni deebi'u dhibba keessaa dhibba abdiin qabna. Saba keenyas ni abdanna, rabbiin ni abdanna. Deebi'ee abdiin qaama isaa isa duraanii guutummaa guutuutti akka inni deebi'u ni beekna. Boor gaafa karaa irratti wal argitan, boor gaafa konkolaataa keessatti wal argitan, boor gaafa bakka boo'ichaatti wal argitan, boor bakka gammachuuf gaddaatti gaafa wal argitan waan dubbattan dhabuurra osoo danda'amee jechoota afaan keessan keessaa ba'u osoo tikfattanii, osoo eeggattanii, namummaa immoo osoo gadditanii fi gaarii natti fakkaata. Na amani. Babooleen babaaleem. Abdiin ni fayyaa. Bifa isaatti qaama isaatti akka inni deebi'u shakkii tokko hin qabnu. Rabbi duukaa jira. Rabbi ni tiksa. Rabbi wajjin jira. Rabbi ni fayyisaa. Akkasuma immoo uummanni keenya biyya fagoo biyya keessaaf ala jirrullee bira dhaabbannee hirmaannaa godhaa jirru kanaan obboleessa keenya akka fayyifannu rabbii gaditti abdii qabna. Shakkii isinirraa hin qabnu. Kanaaf namoonni cabuu, du'uu, baduu ittu dabalee miidhaa biraa geggeeffamuu namaatti gammaddanii adaraa rabbiin sodaadhaatii namummaatti deebi'a. Safuutti deebi'a. Arrabatee keessan tikfadhaa. Isiniin jechuun jaalladhaa. Haa ta'u jaldeessi dhagaa galagalchee lafa gabaa qubannee hamma namaa hubanneetti gugeeni galatoomaa ulfaadhaa.